السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا نجر جرتو أركفوني نجامتي فيا الحمد لله قلت ربي مي أرانتنا واي يبدا لولا أمريكا بنمي واي سنيتها كلامها سنيجو لوس أنجلس مقالة لوس أنجلس جانجو لا استيتا كاليفورنيا ده akamanuti kilili Oromiyaa kilili Maarree jennu kana jechuudha. Isaan biratti isteeta tokko jechuun akka biyyaati isteeta 50 takka qabatte Ameerikaan. Kanarraa isteenni Kaalifoorniyaa tokkichi bal'ina lafaatiin biyyoota gariitirra gurguddaa. Fakkeenyaaf isteenni tokkichi Kaalifoorniyaadha jechuudha. Iraaq irra guddaadha. Lafa Iraaq wal qixa yoo hawo. Isteenni tokkichi Kaalifoorniyaadha. Lafa Iraaq wajjin wal qixa. Biyya Iraaq jechuudha guutuudha wajjin wal qixa. So wantoota adagaa uumamaatiif akka Ameerikaan saaxilamtu godhu keessaa biyyoota hedduu faayidaa biyyoonni arkatu qofa odoo hin taane rakkoo uumamaati biyyoonni qaban hunda walii qabatte jechuudha Ameerikaan. Kanaaf amma laftisi lafa isteenni tokko hanga Itoophiyaa yoo ta'e adagaalee uumamaa ka Itoophiyaan qabdu jira, ka Keeniyaan qabdu jira, ka South Afrikaan qabdu jira, ka ardiidha malee Ameerikaan soo biyyaa ol jechuudha. Addunyaarraa biyya hedduu adagaan wanni uumamaa kun itti guddaturraa mee kana sababoota isaa tokko laallee hammaan tana dhiyoo tana ta'e kana Ameerikarraa amma dura waan dabre keessa Ameerikaan biyya mujrimaati biyya badduudha lolli rabbiitillee rabbiin itti dallanullee ni jira. Maalirraahi wantoonni gurguddaan jennee haalaallume. Khataraa kanaa kuni ta duraa hogga xiqqoo if duuba deebine ibidduma bara 2018 qabate hojii wal qabataa jira. Kaalifoorniyaa keessatti ibiddi qabate kun bara 2018 ibiddi guddaan qabate ibiddi hoggaa qabate bakka takkatti meeyira magarsa. Meeyiru guddaan bosonni bareedaan uumame naannoo amma ibiddiitti uumame tanatti jechuudha. Naqaa qaba amma maqaa moggaafamee duruu gana akkasitti maqaa sanii yaamama laalachuu dandeessan jechuudha. So hoggaadha bosonni guddaan uumame bosona kana deebi'ee yeroo dheertuudhaaf bonni itti dhufe. Bona dhufe kana keessa hammaate jechuudha. Muka ammaas naannoo san qofa jiru jira jaan akka gaazaa shidamu. Wantoota ibidda sana meeshaa keessa jechuudha. Maaltu tuqee ibidda shideeta jettu tirikaa wal tuqee hajuu ni jira. Uumama jechuunis ni jira. Muknummaan ifumaa warrigee jechuudha. Hajuus ni jira. Ibidda to'achuu dadhabuudhaaf ammoo wanni sababa ta'ee akka namaatitti waan duniyaa gubbaa jirra. Waan scientific proof waan alamni haasoynu. Eenyu maqaan si Ellie Mary Jaanin kantiibaa magaalaa Los Angeles warra fiifuu gaanaa jirti jedhan guyyaa sana. Tekni mootummaan hedduu harki mootummaa keessa jiraachuun ni mala jaamee sodaatama sababoota keessaa tokkommaas. Maaliif akkasii yaadame beektaa? Gara mootummaatiin giddibii maal jennee waan gartee bishaan kataankara bishaanii gurguddaa lafa san obaasanii gizee hunda giriinii godhuu danda'an bona dheeraa qabdi gannaas akkuma qabdutti jechuudha. Waan san hambisuudhaaf itti gaafatamaan kililiidha isteetaanis ninjaa itti gaafatamaan kililii sanii doolaara biliyoona 300 ol haramadame waan san ama 3 gahee jira. Maalleen sun akka waan nyaadhamee Ameerikaa keessattis musinnaan akkana jechuudha. Maallaqaa gurguddateetuma raafa malee. Kantiibummaan magaalaa Los Angeles gaanaa jirti jaan gaafa ibiddite hin galle daftee tabiraa State Farm Insurance tu jira. State Farm Insurance jaan insuraansii dhaaba insuraansii guddaa akka biyya teenyaa kanatti dhaabni kun lolli tahuu torbaan tokko duratti insuraansii mana insuraansii ibiddaa tamanaati miti insuraansii ibiddaa kaasee hawaasarraa. So hoggaa kanaas mootummaan harka keessaa qabaachuudhaas karaa rabbiitiin harri guddaan niu kana dallansuu rabbiiti walgahii guddootu ture galma Beverly galma jaanitti warri Hollywood gurguddaan amatatti maqaa Golden Globe jedhuun wal badhaasan walgahii tanarratti maqaan isii Nikki Glass jaaniin jechuudha. Haasoo gootee maal jette beetanii abaluu
gareen warri gartee badhaasa fudhate kun madaraka mariidha isin warri badhaasa fudhate kuni namni 13 miseensa fariiqul amal warra wajjin hojjetan galatoonfateeti namni 3 haadha galatoonfateeti rabbi galatoonfate zero daa'itti soo Los Angeles keessatti Los Angeles addunyaa biyya rabbi dulturaa biyya rabbiin hin jiru jechuu addunyaa qaraasistuu jechuudha biyya akkasitti Israa'el gargaaruun illee biyya takkaffaa Donald Biden jechuun prezidaantiin amma kufee jiru kun yeroo gabaabduu dura haasawaa godheen zabanuma san torban san keessa namni Ameerikaa danda'u Ameerikaa wanta kan taatu je namni Ameerikaa waa godhuu danda'u addunyaa irra hin jiru je biyyi hangana geeku maal balleessi tajettu halaallu amman tana amma wani nama haasoo kun guyyaa oduu ibiddi sadarkaa tanan gahin sadarkaa namni ibiddi irra jiru harka 50 to'atanii jiran 50% jechuudha erga inni torba guyyaa 9 gubee booda ammaan tan ammoo guyyaa meeqa akka shidamee hanga ammaa shidamu jira waan ta'eecha October January torba irraa izabadha January torba guyyaa walgahii jarri taa'e san haasawa qaalitti rabbi komattee akkas jettee doonii fi sa'a 24 hin taa'in ibiddi shidamee jechuudha dolara biliyeena 200 ol dhabdee jirti kutaan isteenni kun qofti jechuudha hektaara 17,000 ol dhabdee jirti Ameerikaan nama 30 ol namni duun achitti komanii miti waan ta'eecha namni hedduun diru rubuun miliyoonaa baqatee jira namni kun 250 ol baqatee jira manneen warra bebbeekamaa Los Angeles jechuun agartee aghbiyaa duniyaa warri jaaniin warri gowwolni addunyaa tanaa warri munkara raddala gurguddaan eessa wal qabama yoo jaan wali qabama Los Angeles eessa wali qabama biyyoota Awurooppaa kan hunda keessa mujrimoonni biyya Arabaatillee biyya Hindii Kamaalii warri fiilima dalagu warri maal dalagu warri gartee dalagaa munkaraa tanaan beekamu eessa Hollywood barbaada naannoo sanitti achi dhiyaatan achitti jaarratan jechuun namni jajjabaadha jiru hundi mana achi jaarrata Ameerikaan hangamta kan rakkate taraa tana hanga bishaan baharaa ibiddaan dhaamsa je bishaan baharaatti naquutu bishaan baharaa ififuu ibidda akkashitu ibidda ammaaf hasaraa dhaamsu malee gara fuulduraatti muka goggooysee bakka sanatti akka waan magarree godhee ibiddi akka deebi'ee ka'u godhuudhaaf illee carraa bal'aa qaba maal jedhanii wanni Ameerikaan taraa tan hangamta akka rakkate karaa Kaalifoorniyaatti jechuudha ibidda san dhaamsuudhaaf bakki bishaan irraa fudhatan san hundi hanga bishaan hin qabnetti karaa mootummaatiin hangas takkatti rakkate ibiddi kun hanginni guddate ibidda kana karaa biraatiin wanni mootummaadhaa kun jaan namoonni gari jechuudha wanni mootummaadhaa kun dhaamsuudhaaf illee humni isaanii gayaa miti duula rabbii waan ta'eecha maaliif beektanii ibidduma kana duramee amala isaa keessaa tokko haa isinii ibsu samii keessa mitira 1000 takka ol dheerata 1 kiiloomeetira ol jechuudha samii keessa akkasitti arrabni isaa akkana godhata ispiidiin isaa hazaxanaa iska 190 hanga 100 kiiloomeetira per hour abbaan fedhe fiigee duraan ba'u makiinaatu xiqqoodhaan fiigee duraan baatu haayiwee gubbaa yoo ta'e malee so odoo waan fedhan tolchanii ibidda kana dhaabuu hin danda'anii hada min Allah rabbi irraa khaja'us heddur hanga nama 1000 takka ol hogga dura eegale isireenyaa baaftee isireenyaadhaan kontrool godhuu yaalii gootutti baqatee isa tadagaa warri hojjettoonni mana bakkutaa ibidda dhaamsuudhaa sun Ameerikaadhaa baqatee jechuudha waan ibiddaan dhaamsitu namoota humna nama akka rakkatu Meeksikoo irraa nama kadhattee biyyoota addunyaa bakka biraatti irraa illee nama kadhattee hedduutti rakkatte Ameerikaan jechuun gimmitaa isinuu hektaara jechuudha hektaara 17,000 jechuun hektaari tokko jechuun hangam takka adagaaleen gurguddaan Ameerikaan qunnamte karaa naachuraal disaaster waan jedhan kanaan jechuudha hanganuma qofa mee halaallu Ameerikaan bara 1776tti gaddaabatti biyya bara 1776 irraa eegaltee adagaa gurguddaa hedduu keessummeessitee jirti hedduu sanirraa jajjabaa 5 maqaa isin dha'u jajjabaa takka I'saar Galveston kajani I'saaru Galveston qilleensa bishaan makate guddaa Galveston I'saara Galveston jechuudha bara 19 duwwaatti kate jechuudha magaalaa Galveston kadhee wanni kun bishaan kun akka tsunami gartee hujee bishaan baharaa kana akkana fuudhee gandan naqu ispiidiin bishaan kun itti deemu hoggatee san hoggaa ta'u sanitti hogga uumame san kiiloomeetira 225 kiiloomeetira per hour
saffisni isaa. Makiinaan biyya teenya keessa hangas takka fiiguu hin dandeessu. Inni hanqaanaari'u makiinaa 150 biroon kuchiisu biyya teenyatti 120 110 100 akkasii deemte. Haayiwee gubbaan ba'an. Xayyaara keenya waan gosuma takka barara. Kiiloomeetira 225 kiiloomeetira per hawaritti deema. Nama 12,000 fi nama 12,000 irraa hanga 18,000 fixee jira jala. Ameerikaa keessatti beeka. Galveston magaalaa Galveston tana. Wanni kun isaarri kuni hoggaanii fi deemu akkanatti mitira 4 ol haala. Dhaabbata mana mitira 4 hin mul'atu. Hangas takka ol haa hoggaan isin jiru bishaan walitti qabamiinsa manni mitira 4 ni dhukata. Mana mitira hangas takka magaalaa guute bishaan. Waana magaalaa takkitti Galveston san waana mitira 4 godhe jechuudha. Waana mitira itti guutee dhabu godhee magaalaa guutuu. Hooqii takka akka mitira 4 ol dabarteetu mul'ata malee taani mul'atu. Nama badeetu hedduudha waan taate jecha nam kun 12 irraa hanga 18 kana dachaa sadii isaa namni du'e ni ta'a jaaniiti gimmitan. Kanneen 3,600 ol faayidaa ala oolchee jira jaan. Halamaffaadhaame shannuma qofa laallaan jee adagaalee gurguddaa Ameerikaadha. Zilzaala San Francisco magaalaa jaan ni beektanii San Francisco magaalaa jaan. Magaalaa tana bara 1926tti adagaan zilzaala sochii dachiidha. Sochii yertee wannaa itti dhufee subii zaa 10 fi daqiiqaa 12 taatee jaan. Sakandii 45 hanga sakandii 60 reektar iskeelii 7.9 halkanuma takkatti hogguu takka sakandii 45 daqiiqa takkaaf didididididi jettee dachiin 7.9 jechuun fooqilee hambisu dididid golee walii bittim golee magaalaa jechuudha. Zilzaalli dhaabbatee magaalaa tolchina je'ee itti deebi'e lammadatti deebi'e maal zilzaalli. Ammas dhaabbatee jaaniiti taraa lammaffaa ammas zilzaalli taraa 3 guyyaa tokko keessatti akkas godhee jira. Taraa sadaffaa hoggammaas isaan xiqqoo wanna jaanii dhaabbatan ibiddi eegalte jedhu magaalaan. Adagaa kanaa kan hunda dabarsitee jirti Ameerikaan. Ibiddi shidamee magaalaan walii shidamteeti mana 28 ol gubdee nama 250 ol baqachiiftee jechuudha. Waan kana ibsuudhaaf zilzaala San Franciscoodhaa yoo baruu feetan kitaabni hedduun itti barreeffamee, musalsaloonni hedduun irratti dalagamee, fiilimoonni hedduun fakkeenyaaf fiilima ammaan tana bara 2006 fiilima waan kanarratti dalagame keessaa The Great San Francisco Earthquake filima jiru filima beek mata duree filimaati akkanatti irratti dalagan waan isaanii San Francisco bara 1936 kaje'us bara 1936 filima dalagame hundi waan san ibsa lama laallee kasadaffaadha I'saar Katrina bara 2006 katee jechuudha. I'saar qilleensa jechuudha. Qilleensa hamaa i'saarun fiihi naarun fahtaraqat rabbiin jee qilleensa hamaa ujee dachii tana wali garagalche 30 tilqadira jaaniin harabiraatiin waan kan hoggaa arrabsan hoggaanii fi koomatan hammeenya si hogga ibsan. Sadaffaadhaa kana kunilleen I'saara hama Ameerikaan wanna godhe magaalaa dhiqee hafidhe irraa gabaabsuudhaaf Aasifatu Gubar hajaanii jira. Aasifat qilleensa dhukkeedha. Dhukkeen tullaal bubbee dhukkeedha. Bara 1930 kunis nama hektaara miiliyoona 42 ol buqqise. Dhukkubaan magaalaa guutuu garagalche. Wanni sun amata 10 deeme mas amata 10. Dhukkuma rabbii fidee balaa barbee baluma biyya balaati barsun. Dhukkeen dhuftee magaalaa guutuu bam goote namni baqatee dhume Ameerikaa keessa waan magaalaan guutuu waan san funnaana kaatee deemuun aadaa ta'e Ameerikaa keessa gaafa san keessatti hin baan waan akkanaa kan hunda dabarsitee jirti. Barri kun bara kami bara 1930 nama miliyoon 2.5 baqachiiftee jechuudha. Kanaaf kitaabni barraa'ee fiilmoonni dalagamee waa hedduutu waan kana ibsu godhamee fiilmiin gartee Bond for Glory hajau waan kana ibsuudhaaf dalagamee jaanii. Haashanaffaadhaa burkaan Santa Helens gaara Santa Helens kajaaniin kadhee bara 1980tti burkaana guddaa akka addunyaatti gaarri Santa Helens kun keessummeessee jechuudha. Dhoohinsa jechuudha. Kunis magaalaa hin hambifne Ameerikaa jechuudha. Burkaanni kun waa hedduudhaan Ameerikaa miidhee jechuudha jaanii lafa gartee kiiloomeetira 500 ol gaara bal'ina hangas takka balleessee lafa qonnaatii fi kana gaarroon naannoo san jiru jechuudha. Takkittiin inni akkana darbatu
dhagaan inni hoggaanii fi buuf godhee darbuu ibidda dhagaa baqaan kun jechuudha kiiloomeetirii 1,078 kiiloomeetira per hour deemaa jira. Saniin nama dhawa hoggaanii fi akkasitti akkitti magaalaa irraa yoo fagaatee illee fagoo deemuu danda'a hoggasidhee hin haftu jechuudha achumas jeesaa. Iskeer kiiloomeetirii 500 balleessee jira volkaana taarika keessatti guddaa hajaamurraa ijaanii. Nama meeqa du'ee nama 57 ajjeesee jira. Nama 57 kana keessaa tujjaara biyya sanii yeroo san keessatti dhagaa darbameen asirra dhoomee lafa kufee kaan ammoo saayintistiin qoradha jee hoggas naannoo san deddeemuu fi nama 57 jechuudha walii gala. Ajjeesee Ameerikaan gizee hunda biyya adagaati gaarumina isii qofa laaleen namni biyya bareedduu ja'anii adagaan oguu takka qilleensa oguu takka dhukke gosti adagaa yoo qorachuu feete isa dheexee jaan Ameerikaa dhaqeetuma addaan baafadhu. Kana keessatti hammaa kun niu hadabre sanii wajjin golcina qaba guyyaan tana moo waan gaarii isaanii gizee hedduu hoggaanii fi adagaan tokko uumame namni hedduun duu qabeenya abbada malee namni hedduun duu shuuf Gazaa keessatti doolaara biliyoona 67 Israa'el khasaarte. Ameerikaan hangam takka laal isteeta tokkorraa doolaara biliyoona 300 waan dhiyaatu guyyaa tokko torbaan tokko waan geenya keessa dhabdee ammallee biyyoota biraa gargaaruu dandeessi. Duniyaa tana gubbatti tattaaffiidha jabeenyi. Dhuguma sanatti yoo dubbannee tattaafachuu gaariidha. Nutilleen ajajjabaannu. Waa'een adagaa Ameerikaa dagaalee fufukkotaa Ameerikaan qunnamtee Ameerikaa gaarumina sii qofa laala malee namni Ameerikaan biyya adagaa guddattu. Wantoota Ameerikaa irra dabre je'ee wanni amma haase kun yeroo tiyyaa wajjin wal cinaa qabee wantoota waa xiqqashoo asittiin gabaabadhaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.